asoosama dheeraa mata dureen isaa imimmaan hin qorre barreessaa fi seenessaan Abdii Luuccee kutaa lammaffaa. Manni jireenya baadiyyaa mana citaati. Kanaafuu yoo kabaan manaa hin tolle bokkaan roobuu jalqabnaan ni dhimmisa. Yeroon gannaa roobni walirraa hin citu ni rooba. Akkuma namni liqiin namaa irra jiru barii dafaa jibba jedhamu nutis dhimmuu mana keenyaatiif jecha dhufaatii roobaa ceemmina. Gubbaan dhimmuudha, jalaan galoo galaanati. Akkuma dhimmisuu jalqabeen itillee haguuggannee yoo rafnu galoon galaanaa cinaacha okota keessa nu yaa'a ture. Galgala roobaa san iddoon badaa ibiddeetti qabsiifamu sumsumni galaanaan guuta waan ta'eef beela gaafa sanaa barii kan beekutu dubbata. Halkan duumessaan dorrobee dukkana limixiin waan haguugamuuf waraabessi hoolaaf re'eetti cabsachuuf dallaa jalaa yuusa ni kokkolfa. Mana gadi bahanii hulaa dura ciisanii dhaamachuu osoo laaleen halkan guutuu osoo yakkinuu bulla. Yeroo ganama bari'u sagaleen keenya ni korrisa akka raadiyoo dhagaa moofan dubbattuutti. Ashuuqin halkan bishaan keessa bultes barii sana kabaja qabdi. Lafti margee dhiibuun camma laga tahee baalli walxaxuun simbiraaf mana ta'uun bineensonni keessaa wacu. Migirri gahee shamarran bahanii funaannatu. Ijoolleen galaanan akka hin fudhatamne daakki bishaanii irraa dhoowwu turan. Duraan boolli eelli bishaanii bishaan dhugaatii qabu amma guutee walii hin beekamu waan ta'eef ijoolleen hedduun eelatti lixanii du'an waan jiraniif gara laga ashumbootti waytii gannaa gadi hin dhiisan. Citaan karra dura saawwaniif jira. Jabbilees qe'ee duratti hidhuun okaa itti haamu. Lafti kaloo magariisa malee hin mul'atu. Aanaa Aminyaa ganda marfoo tokkummaa daawwatanii hin quufan. Keessattuu Ashumboon gamatti karaa ganda Jaafaraatiin yeroo gara fincaa'aa roobee daawwatan qalbii nama fuudha. Lagni roobee fi qaciinootis wal fudhatee gara qilee fincaa'aa roobetti yaa'uun laga waabetti makama. Keessattuu hurki yeroo bishaan gara qilee fincaa'aa roobetti makamu bahu samiitti ol bahee sabbata waaqaa uuma. Hurriin lafa marsee waan halaala jiru arguu wayittiin nu dhorgus ni jira. Lafti qonnaas gosa midhaan garagaraatiin faayamee cidhaaf qoqophaa'e fakkaata. Atarrii fi baaqelaan ilillii naqatanii na hawwadhaa jedhu. Boqqolloon asheetaaf shubbee yaasee okoo maxxanfatee tarree galee dhaabbata. Garbuun biilee gaaruun adoolessi nyaatamuuf akaawwen garbuu fi bassoon kan dhufaa jiru fakkaatu. Dirri sangaa dur qonnaan golgaan isaa madaa'ee madaa baasee gubbatti bahees amma kaloo quufanii dalluu baasanii buburraaqu. Yeroon kun namaafis boqonnaadha. Hanga haamaan ga'utti dardarris bobbaa dheeraa dhiisee gonfora filatee dhiirummaa dur deebisuuf rigaa suqqatee boona. Shamarris qarree dhayattee babbareeduun migira guuruu sababatanii dhiira ija isaanii seene arguu hawwan barbaada laga bu'u. Laga Ashumboo gamaa fi gamana dhaabbatanii sagalee qilliftuu takkaan walitti weeddisaa wal waamaa nutis dargaggeeyyiin ganda keenyaa ulullee afuufaa bakka shamarran jiran deemnee waliin taphachaa oolla. Ganni galoo galaanaa darbee hongee bonaatiif erga bakka gad lakkisee waytii birraa tokko darbee jira. Aduun barbadooftee dafqa nama xuruurfachiifti. Samii keessaa qilleensi bahu ija nama jaamsa. Daaraan miila nama baqaqsa. Qaama namaattis madaa ciccitaa baasa. Akka gannaa sana miti. Galaanni daaknu amma hin jiru.
yeroon akkuma jijjiiramaa deemtu haalli qilleensas walumaan jijjiirama. Aduu kana keessa kan mana barumsaa deemnu fageenya isaa faana kootiin lakkaayaa yoon dhufe malee konkolaataan deemanii yookiin achumatti mana qabatanii baratu. Oowwa kana keessa deemen ijoollee ormaa warra itti tolee laga qacinoo fi roobee daakanii dhiqatan faanan baradha. Achuma bulurra ganama baradheen waaree booda aduu gad buute san wajjiin wal falmaa gala. Karaa fi aduun waliin ta'anii waan mogolee na fuudhaniif hafuura fudhachuuf muka baargamoo tokko jala goree taa'e. Bosona Ayuubaa keessa bosonni kun walakkaa magaalaa Habee fi Roobee gidduutti argama. Qabbana bareeda qaba. Ijoolleen hiriyoota koo kan mana barnootaatii galaa jiran Abdiisaa maal taateen galtu naan jedhan. Anis naman eegaa jira jedheenii cal'ise. Yoom ka'ee manatti gales waan fuudhu hin qabu. Garuu garaan koo na belbelaa jira. Yeroo isaatu gahe waan ta'eef qabbana haara galfii taa'e sana keessaa ka'ee ho'a aduu keessa garaa beelatiin deemuun yaaddoo guddaa natti ta'e. Cillimoo galaana yaadaa daakootti fufe farda leexaa kooraa malee gulufsiisa. Odolchi koo naan guula. Saggaaraa deemus karaan imala kootii dhuma hin qabu waan ta'eef bakka tokkollee osoon gahin muka baargamoo jalattan yaadan of arge. Haati koo Abdiisaa jettee kannaaf moggaafte akkan abdii isheetiif tahuu fi ofiifis abdii guddaa horadhuufi. Abdii afaanii qofatti akkan hafneef jecha halkanii guyyaa carraaqee maqaa koo fi haadha koof abbaa koos jijjiiruun qaba jedheen yaadan takka odolcha takka farda ganyaa maxaana yaabbadheen kufee ka'a. Ormi rafee abjootaa kan koo garuu abjuu osoo hin taane dunquqquu fi guyyaadha waan ta'eef totorruudha. Halkan sehee rafees abjuun himadhu. Gaaf tokko nuuf darba jetteeti haati koo suphee dhooftee wixinee hodhitee kan na barsiisaa jirtu. Quuqaa cinaachaa kan afu hin arguu kan rafutu arga akkuma jedhamu rakkoo koo kan naaf hubatu tokkollee hin argamne. Akkuma ilmaan dureessaa mooraa mana barumsaa ijoollee waliin ooluun ba'aa guddaa natti ta'e. Miilan karaa dheeraa deemee magaalaa Roobee Diida'aattiin baradha. Gamoo abbaa isaanii keessa oolanii buluun anis godoo teenya xiqqoo mana hoolaa fi re'ee keessa buleetiin baha. Kan walitti nu fidu mooraa mana barumsaatii fi daree barnootaa qofa. Godoo obomboleettiin guyyaa citaa irraa kaafti. Galgala immoo qorraa fi dhimmuu rooba keessa bulee yoo bahu ganama qaxaxxaayaa deemuu kootti quba natti qabanii natti kolfu turan. Yeroo ammaa namni mana citaa faana 40 yookiin qorqorroo hin ijaaratin hin jiru. Nuti garuu dilii maalii qabna kan gadadoon nu marsituuf. Ammas mana sanatti galuurra achuma baargamoo san jala turuu filadhe. Karaan dheeratus akkamitti deemee mana duwwaa sanitti akka galu na yaaddessaa jira. Keessattuu yoon manatti gale dubbiin abbaan koo manatti dubbatee haadha koo ittiin yersu anas na quucarsaa jira. Qanyeen isaa jiru nama dhoorka. Dubbii tokko malee kan isheen aduu keessa ooltee biyyee suphee funaantee okkotee gurguruun na guddiftu inni irraa fudhatee afaan nu qaba. Gaangee zinnaara takkittii qabu yaabbatee jaarsummaa gandaarra deema. Dubbii namaa keessaa abbaa koo hin dhaban. Osoollee akka maanguddoo Oromoo ammaa haqa dubbatee gadaa beekee seenaa dubbatee badii hin qabu. Kan koo garuu adduma. Bakka du'aattis dursee isatu kaaya baasa. Amma sanuu akka dur mana jiraatee harcee kaayan baasan hin argamtu. Kan hundarra harmee koo waliin yaaddoo nutti ta'e sanyii midhaanii manaa dhabuu keenya. Ormi waan hundaa qopheessee xumureera. Rooba qofa eeggatu. Dubbiin roobaa kunis akka jaartii Haaji Kamaal achi buuteen isaa
dhabame. Abbaan koo jaarsummaa namaa keessatti dubbiin inni xaxee ormi ajjeesuuf eeggataa jiru kan isaa mammaaksuma ta'e. Alaa hamma gaalaa manaa hamma baalaa akkuma jedhamu maqaa fi adaba ofitti qabuuf jecha gaangee hin dhalle mesekaa deema.